Oolmaa haala jijjiirraa maallaqaa kan guyyaa har'aa ittiin oolee biyyoota kanneen akka Yuuroo fi Paawusterlingii akkasumallee Swiisfiraankii, Chaayinaa, Turkii, Omaan, Dubaay Diraam, Saawud Riyaal, Joordaan Diinaar, Bahareen Diinaarii fi Kaatar Riyaal, Israa'el Shiqil, Indahar Rupbii, Yemen Yihaar kanneen biyyoota hedduu kan isinii qabadhee dhufe guyyaa har'aa jechuudha. Guyyaan har'aa akka warra faranjootaatti Janawaarii 23 baatii 1 kallattii lamaan karaa gabaa gurraachaa fi bilaak maarkeettii yookiin akkasuma awwaalaa kan jennuu fi karaa baankiitiin baankolee hedduu jiran keessaa baankii daldala Itoophiyaa kan jennu karaa sana isinii qabadhee dhufe. Akkasuma nigid baankii isa jedhamu jechuudha. Nagaan dagannee nagaan koo lafaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu hordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya. Kanatti aansuunii namoonni mana koof haaraa taatanii sabiskiraayib godha, laayik gochuun sheer godhu boleewwan keessan biraan gahaa jechuudha. Innaa gara sagantaa keenyaatti yeroo gallu Paawusterlingii irraan isin ka'a. Paawusterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 257.32 oolee jira. Karaa baankiitiin ammoo Paawusterlingiin tokko 202.79 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Swiisfiraankiidha. Swiisfiraankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 241.31 ooleetii jira. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo 184.98 oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 224.3 oolee jira. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin ammoo yuuroon tokko 176.50 ooleeti jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaan doolaarri tokko Ameerikaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 190.76 oolee jira. Egaa warreen Beeruutiin jirtan doolaara fudhattan doolaara Ameerikaatti herreeggadha. Akkasumas darbee warreen Joordaan keessa doolaarri isinii kenname doolaara Ameerikaa irratti herreeggadha jechuudha. Akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaatiin Ameerikaan doolaarri tokko 151.60 oolee jira. Inni itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 138.28 oolee jira. Karaa baankiidhaan ammoo Kanaadaa doolaarri tokko 107.58 oolee jira. Akkasuma Awustiraaliyaan doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 130.58 oolee jira. Karaa baankii daldala Itoophiyaadhaan ammoo Awustiraaliyaan doolaarri tokko 98.73 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Turkiidha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.32 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa Yeewaanidha. Chaayinaa Yeewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin 27.37 oolee jira. Karaa baankii daldala Itoophiyaadhaan ammoo Chaayinaa Yeewaan tokko 21.10 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Suudii Kiroonidha. Suudiin Kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 21.11 oolee jira. Akkasuma inni itti aanu Omaan Riyaalidha. Omaan Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 498.0 yookaan 0dhaan oolee jira. Inni itti aanu Kuweet Diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 621.59 oolee jira. Akkasuma karaa baankiidhaan ammoo Kuweet Diinaarri tokko 484.60 oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay Diraamiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 51.91 oolee jira. Karaa baankiidhaan ammoo Dubaay Diraamni tokko 41.21 oolee jira. Inni itti aanu Saawud Arabiyaadha. Saawud Arabiyaa Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin
50.85 oolee jira. Egaa akkuma beekamu akkasuma karaa baankii daldala Itoophiyaadhaan immoo 40.40 ooleetiin jira karaa baankii daldala Itoophiyaatiin. Garuu karaa baankiidhaan osoo kaashii harkatti qabatanii yeroo galan boonisii qaba. Boonisii namaa kennu jechuudha. Inni itti aanu joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 268.95 oolee jira. Akkasuma bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 505.75 oolee jira. Inni itti aanu kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.95 oolee jira. Inni itti aanu Israa'el shiqilii. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 60.76 oolee jira. Akkasuma Indihaan ruuppiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.93 oolee jira. Inni itti aanu Ijibshaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.42 oolee jira. Akkasuma Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.67 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaalatamtoota maamiloota koo viidiyoon guyyaa irraatii qabadhee isin dhiyaadhee dhufe kana fakkaata. Gaaffii qabdan immoo komentii jalatti naaf kaa'aa isiniin jedha. Akkasuma viidiyoo kana laayik gochuu sheer gochuu hiriyoota keessaniin dagatina. Warri maatii kanaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib godhaa na jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo biraadhaan amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Shaaloom baay.